Walaloo gabaabaa kana saba keenya uummata keenya godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Amuruu Taqalaa iddoo adda addaarraa jiraattonni Odaa Buqqaaniifan waan natti dhaga'ame walaloo xiqqoo kanaanan ibsa. Walaloo gabaabduu kanan isaaniif dubbisa. Maal taate Odaa Bulluq? Maal taate Odaa Bulluq? Maal taate biyya gootaa? Utuu ormaaf da'oo taatuu maaliif sitti dhaamotaa? Sanyii Salgan Dabaloo, sanyii Abiishee Garbaa, maaliif akkas raafamtee sargiin kee duroo arbaa? Ollaa kee bitaa mirgaa fi hulaa kee banaa gootee, yuuyyee fiyyeessi meeqaa mirgisaa harma kee hootee, meeqarraa darsa buuftee itti uwwistee bullukkoo, callaa kee araddaa kee daakuu kee baaduuf bukoo, maal keetti waakkatte ree arjaa harka kameessaa, kan nama dhugee hin beekne gootee abbaa ameessaa. Warra arjooma kee sanaaf dursitti baqatanii, maaf sitti garagaluu rasaasa naqatanii, dhuguma ajjeefamuun buqqa'uun siif malaaree, harki baqsaa gurshe suni maaliif daaraa hammaaree? Durbi qarree kee Ingicaa ijoolleen kee Taaboree, Iyyaaseen dargaggoo kee warra mataan goofaree, Birraanoo dhiyaateedha mul'attee qarri aduu, qe'een kee erga onee egaa eessaa ragaduu? Yerootti tikseewwan kee ulullee afuufanii, yerootti loon kee kaloo dheedanii ququufanii, yerootti biqilaan kee daraaree janaqatee, eessa deemaa macci kee qe'ee isaarraa baqatee? Maal amajaajiin kun kan birraan si weeraru, godoo qaaxillaa kee irraa eenyuree kan geeraru? Bullaallaan qilxuu kee irraa kukkuu siddisee jetti, sandaaboo boqqolloo kee daawwachuuf jarjarteetti. Aarri mana kee gubbaan barii barraaqaan hurkuu, sagaleen mooyyee bunaa sagaleen dhagaa daakuu, bookkisni korma keetii mar'annaan ameessa kee, qe'een kee har'an dubbatu ta'eera onaa bakkee. Gidiraa kee ilaaleeni na dhukkuba nan gaddaa, yommuu ati jooraa taatu tuu qabduu araddaa. Bulu cooma jennuure yoo bulee baquu baate, aduun nurraa maqxe kuni naannoftee yoo nuu baate. Jajjabaadhu saba koo, hin darbaa kun hundumtuu, Waaqayyoonni si uume sin dhiisuu sin dagatu. Jajjabaadhaa saba koo, hin darbaa kun hundumtuu, Waaqayyoon na xamanattu sin dhiisu sin dagatu. Nagaan lafa keenyaaf, nagaan Oromiyaadhaaf, nagaan Itoophiyaaf, nagaan ardii Afrikaaf, nagaan addunyaaf haa ta'u. Jajjabaadhaa. Warra qe'ee irraa buqqaatan Waaqayyo deebisee isin dhaabu. Waaqayyo iddoo keessan qe'ee keessanitti midhaan facaafattan akka isin nyaattanitti deebisee isin dhaabu. Warra maatiin isin jalaa ajjeefamaniif Waaqayyo guddaan jajjabinaa isiniif haa kennu. Jabaadhaa.